بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Barumsi keenna ka ardha nu barannu, barumsa keenna, darsii keenna ka kurnyaffaati. Darsii kurnyaffa'aa ka ardhaa kana keessatti niyyaa baranna. Niyyaan waan tokko in godhaa qalbitti qabatu. Niyyaa jechuun waan xalayaa irratti barreessanii miti, waan afaaniin dubbatanii miti. Qalbitti qabatu, waan tokko ni godha. Hujiin Rabbii guddattiin dhihaatan takkalleen niyyaa malee Rabbi namarraan qeebalu. Hujima feeteyyuu haa taatu, eega hujiin tun hujii Rabbii guddattiin dhihaatan taate, yoo niyyaan hin jiraatin Rabbiin guddaan namarraan qeebalu. Kanaafuu duuba niyyaan waan jabduu jechu. Niyyaan kun hujii isattu gargar baasa, niyyattu gargar qooda hujii namni hojjetu. Huji'iif, ibaada'aaf aadaa gargar baasa niyyaan. Niyyattu addaan qooda. Wanni tokko aadaa, wanni tokko leen ibaadaa. Yoo fakkeennaaf namni lama waliin agabuu oole, kalachuu waa tokko hin nyaatin, tokkoon nama sadii waliin agabuu oole, ka ganamarraa haga aduun dhiitu guyyaa guutuu waan nyaanne sadeenu, tokko waan nyaatu dhabee agabuu oole, tokko ammoo if qal'isuu barbaadaa, fayyaa barbaadaa, kanaaf agabuu oole beekaa osoo qabu, tokko ammoo Rabbii gudda'aaf soome. Jedhutu lachuu sadeenu agabuu oolte. Maaltu hujii isaan hojjetan kana gargar baase? Niyya. Niyyattu addaan qoode hujii tana. Niyyattu hujiin tokkoo ibaada'a, hujiin tokko, hujiin jara lamaanii aadaa nuun jette. Dhihana dhabuun aadaa. Namni aadatti dhabu takka dhabuun maltu. If qal'isuunis aaduma, ibaada'a miti. Ibaada'aaf aadaa wanni gargar namaa foohu niyyaa jechu. Niyyattu waan kana lamaan gargar qoode. Yoo sila niyyaan jiraachuu baate, womaa gargar beekuu hin dandeenyu. Kanaafuu niyyaan ibaada'aaf aadaa addaan nuu baafti. Takka ibaadaa lamaan ammallee addaan nuu baafti. Ibaadaa hedduu jira. Salaanni namni dhufee masjida seenee salaate, sunnaa duraa ka zuhrii duraa salaate mo, sunnaa subii duraa salaate mo, salaata subi'ii salaate mo, tahiyyaa masjidaa salaate, niyyaa qofattu gargar nu addaan baasa. Yoo niyyaan hin jiraatin, wanni namtichi kun hojjeta'aa jiru kun maalii beekuu hin dandeenyu. Niyyaa jechuun wanni waan kana addaan nu baase. Maal niyyatee isaa laallee akkasirratti beekuu dandeenya. Wanni inni hojjete waan san eegas jechuu dandeenya, eega waan inni niyyate beekne. Kanaafuu yeroo waa niyyatan waa lama niyyatan, waa lachuu ammoo niyyatuu nama barbaachisa. Tokkoffaa, hujii hojjechuu hedduu tana niyyatta. Hujii akkanaa hojjedha jettee niyyatta. Lammaffaa, eenyuuf hojjedha? Rabbiif hojjedhaa niyyatta. Waa lama laal wal keessa jirti. Tokkoffaa, hujii hojjedhaa niyyatu, eegasi ammallee Rabbiif hojjedhaa niyyatu. Waa lamaan kana yoo keessaa takka badde, ibaadan sun hin baddi. Yoo fakkeenyaaf salaata ammee haa fudhannu. Fakkii salaata dhuftee dhaabattee waan silaa namni godhu maraa goote, harka ol fuutee, Faatihaa qaraate, suuraa qaraate, rukuu'a goote, sujuuda goote, waan maraa gootee fixxe, garuu homaa hin niyyanne. In salaataa hin niyyanne, salaan hin jiru jennaan. Waan silaa namni salaatu godhu maraa godhe beek namni kun, garuu maal jennaan? Salaanni kan kee hin jiru jennaan. Homaa hin niyyannatini, niyya dhabame. Sodaa Rabbiillee harkaa qaba, khushuucnilleen hin jira, taqwalleen hin jira, ammoo Niyya dhabame, yoo niyyaan dhabame, innamal acmaalu binniyaat jedha rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Hujiin ilmi namaa hojjetu hunduu niyyaadhaan madaalamti jedhe. Wanni hujiin martuu laalamtuun niyya. Yoo niyyaan qajeele hujiin sun ni qajeelti, yoo niyyaan bade hujiin ni baddi. Kanaafuu eega niyyaan kan kee dhabame, wanni ati hojjettu sulleen hin jirtuu, dhabamte waliin jennaan jechu. Talammataa hoo yoo dhabamte, akka gaariitti salaata niyyate, akka gaariin niyyate, salaata niyyatee akka gaarii waan silaa barbaachisu maraa godhe, garuu wanni inni salaatuuf jarri achi tetteettu sunna haa gartuu akkan salaatuuf salaate, rabbiif hin salaan, namaaf salaate, wamaan jiran jennaa. Yoo sille wamaan jira, lamii kana wali qabatuu qaba namni tokko. Tokkoffaa, waan dalaguu hedduu tana niyyatu. Lammaffaa, rabbiif dalagaa niyyatu. Wanni kun lamaan keessaa takka yoo dhabamte, beeki, wanni ati dalagde sun hin jirtuu beeki. Wanni amma duuba eega niyyaa haga tokko niyyaan nuu galee, wanni ana sit isinii ibsuu barbaadu, niyyaan kun jirjiiramuu dandaya. Namni eega takka odoo salaata hin seenin niyyaa jirjiiruu hin danda'an, shakkii takka malee. Osoo salaata hin seenin, aboo sunnaa salaatamo zuhurii salaataa tafeeti niyyata si jirti, sun niyyaa ati dhuftee nima laallanu. Salaatu subii dhihaate fakkeenyaaf, aboo salaatu subii kanuma salaatamo moo sunnaa salaataa si jirti, ta ati murteeffattee sii barreeffama. Niyyaa hankee gara feeti jirjiiruu dandeetta jechuudha. Garuu wanni bakka tana jira, eega takka salaata seentee niyyaa kana jirjiiruu dandeetta? Gaafiin jabduun isii tana. Eega takka salaata jirjiiruu dandeetta, niyyaa jirjiiruu dandeetta? Maal itti feeta? Xiqqoo nama wareersuun mala isinii bal'isa addaan. Fakkeenyaaf, qofaa kan kee dhaabattee salaatta. Salaata zuhurii dhufnaan masjida ummanni hin jiru, yaa'e salaate. Qofaa kan kee dhaabattee salaata seente. Sika maal niyyatte? Addatii salaataa niyyattee salaatte. Yoos jarri shanaan takka duuban dhuftee salaata si hidhatte, allahu akbar jette. Maal niyyatuu qabdan ma eegga? Imaama tahuu kan kee niyyatuu qabdan mallee jara salaachisu jirta. Imaama taanaanu sagalee ol fuuta waan mararrattu akkasii si dhaganii si faana deemuu danda'aniif. Niyyaan nama kanaa jirjiirame moo hin jirjiiramne? Mee ilaala. Jirjiirame. Salaanni warraa bada? Hin badu. Fakkii biraa mallee, sikaa namatti hidhatee salaatu jiru, namni ati salaatatti hidhatte sun salaanni irraa cabe. Yoos inni harkisee fuuldura si dabarse, ummata dura ummata salaachisi jedhee. Ati duraan nama ma'muuma niyyatte jechuudha. Ma'muuma jechuun nama duuban dhaabatee salaata namatti hidhatu san niyyatte. Ati inni amma maal si godhe? Imaama si godhe, fuuldura si dabarse. Yoos niyyaa kan kee jirjiiruu qabda. Atin ma'muumarraa imaamatti niyyaa kan kee jirjiiruu qabda. Tahe moo hin taane sullee? Eega qofaa salaaturraa, munfaridarraa imaamatti niyyaa jirjiiruu dandeenye, eega ammallee ma'muumarraa ka namatti hidhatee salaaturraa imaamatti jirjiiruu dandeenye, ma'muumarraa qofatti jirjiiruu dandeenna? Si ka namatti hidhatee salaatu jiru, namtichi salaata akka badaa diddige, caccabse, salaata qaraatiin isaan caccabsite, salaatan sirreessine, rukuu'aaf sujuud isaa xumaaninaan qabu, adda irraa baateef irraa bokun salaanni isaatu hin jiru. Nama salaanni isaa jirutti namni waa hidhata, waan hin jirretti namni waan hidhatu jettee ofirraa qofaan kee irraa baate. Hin dandeetta moo hin dandeettu? Ni dandeetta. Imaamatti hidhattee ka waliin salaatu jirtu, yoo inni salaata qiyaasa malee si dheeresse, dadhabde, adda irraa baatee salaatuu hin dandeettu? Hin dandeetta. Niyyaan kan kee jirjiirame mooree laal. Duraan ma'muumaa namatti hidhatte, amma irraa baatee munfarida qofaa kan kee taate. Tulleen dandayamte moo hin dandayamte tulleen? Imaamni hoo ka ummata salaachisu jiru? Eega ummata hidhachiisee ummanni duuban hidhatee faatihaa qara'e dugda duuba deebi'ee nama tokko ol dabarsee tafiitii ma'muu ta'uu danda'a. Wani dhoowwu hin jirtu, hin danda'a. Daliila illee hin qabna. Abubakar Siddiiq radiyallahu anhu ardaah guyyaa tokko Rasuulli sallallahu alaihi wasallam turanii Abubakar Siddiiqin nu salaachis jedhee ummanni salaata seensanii ummata salaachisan. Isaan ka salaatu jiru dhufe Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wasalaam dhufan. Yeroo Rasuuli Rabbi dhufan Abubakar Siddiiq duudu duuba deebi'e. Rasuulli hin deebi'ine, dhaabadhu jedheen, garuu tahuufii diddee akkamin Rasuula salaachise jedhee dugduuba deebi'ee Rasuulli dabaranii salaachisan. Laalme, isa ka duraan imaama niyyaa jirjiiratee ma'muuma tahe moo waa hagam baranne. Amma niyyaa salaata keessatti asirraa achi gamanarraa gamana jirjiiruu hin danda'anii baranne. Beekaagaa, si ka qofaa tantee salaatu jirtu gaafii isin gaafadha. Qofaan kee salaatu jirta, masiida dhuftee yoo ati ilaalte ummanni hin jiru, aboo ana malee ummanni salaatee dabre jettee salaata kan kee iqaamtee firratti seente. Zuhurii hanke si ka zuhurii salaatu jiru raka'ata lama salaatte. Yoo ati raka'ata lama salaatte, kunoo warri jarri hedduun takka dhufanii namni 10 ka waliin deemu dhufee si mogguma as dhaabatanii nama tokkof dura buusanii iqaamanii salaata jamaa'a seenan. Ati qofaan kee salaatu jirta, isaan salaata jamaa'a jiran. Maal godhuu dandeettame bakka tana? Maal goota? Ifirraa itti fuftee salaata kan kee fixattamo, salaata kan keessan cabsitee isaanit as dhuftee waliin hidhattamo, salaata san kee kan kee keessa osoo jirtu osoo hin cabsine achii ka isaanii kana dabalattee walitti godhattee jama'aa godhatta? Tam gooname sadii tana keessa? Qofaa oofatta, aboo isaan dura oofee rakaata lama salaate, isaan amma eegalanii waliin deemuu hin dandeenyu, nagaa itti jettee itti seenta takka, salaata cabsitee dhuftee isaan waliin hidhatta lama, moo salaata kan keessimaa keessa jiru fiddee jara tana dabalanna? Tam godhamme? Ta godhan ta boodaa tana godhan. Salaatan kee qofaan oofattu gaarii miti. Maal ajirii tokko argattaa? Isaan 27 argatanii maaliif tokko callaa barreeffatta osoo guddaa argatuu dandeettu? Dhuftee isaanit as dabalatta. Akkam salaata immoo hin cabsitu. Maal gootaa? Ibsite ibaadaa hin teetaa raka'ata lama fayyaa salaatte. Walaa tubxilu acmaalakum jedha Rabbiilleen. Hujii teessan ta khayrii ta dalagdan hin balleessinaa jedha Rabbiini. Maal gootaa balleessita hujii tante ta khayrii ta dalagde? As dhuftee ibaadaa tante kana dabalattaa jechu. Akkam dabalattame? Dhufteetuma salaata kan kee kalama salaatte kana jarri amma hidhatteemi achuma suuta as deemtee dhuftee saffii isaanii seentee isaanit dabalattaniyyumaan waa takka wama isaan dalagan waliin dalagta. Way ajaa'iba! Atiree lama salaatte, isaan amma eegalanii. Yeroo ati lama fixxu isaan lama salaatanii attahiyyaa ta'anii ol ka'anii. Maal goota? Waa lama keessaa tafeete goota. Waa lama keessaa tafeete goota. Sun maal? Yeroo attahiyyaata taa'anii isaan xumuranii ol ka'an teettee ofirraa attahiyyaata kan kee qara'ataa du'aayii godhataa akkasumas eegdee haga isaan raka'ata lamii fixatanii sitti as dhufan teettee eegu ni dandeetta. Yookaan attahiyyaatan kee fixattee ofirraa salaama baafattee salaatan kee fixattee ofirraa deemu ni dandeetta sanis. Amoota irra gaarii teettee eegdee isaan waliin fixatu, akka ajirii salaamallee isaan waliin argattuuf. Kullee ni danda'ama jechuu. Amma baranne. Wanni asitti nu hafe maal? Salaata fardii sihii hidhatee waan ummanni salaate seete, ummanni salaatee dabre jettee zuhri seente firra allahu akbar jette. Sika zuhrii kan kee salaatu jiru mu'azzinni gad seenee azaanatti qabe. Sila daa ummanni nuun azaanneyyuu salaata dhiisi jette. Amma maal goota? Amma wanni ati gootu salaata zuhrii kan iyyatti ka salaattu jirtu kana sunnatti deebifta. Zuhrummarraa sunnaan iyyatta gabbuufta jechuu. Gabbuuftee sadarkaa isaas waajibarra sunnatti gabbuuftee sunnaa salaattee yeroo inni azaana irraa bahe malee sunnaa azaana lamaan azaana fi salaata jidduu salaattee ummata waliin jamaa'aa salaatta jechuudha. Kanallee maaltu nuu gale amma niyyaa kan kee ka ol jiru gabbuusuu ni dandeettan nuu gale. Ammoo takka isin gaafadha. Niyyaa kan kee ka gad jiru ol kaasuu dandeetta. Fakkeenyaaf salaata subii hirriibaa kaate. Hirriibni xiqqoo siin deeme. Sunnaa salaatte aduun ammoo sila hin baane. Sihii sunna jiru aboo yoo ati sa'atii ilaalte daqiiqaa gabaabaa irraa hafe aduun bahurraa. Sunnuma kana farditti jirjiirte. Aboo sunnaa maal salaataa miti waajibni nu jala jira jettee waajibatti jirjiirte. Waajiba salaatte taatii tun tun hin taatu haraama tun. Diqqarraa guddaa ol kaasuu hin danda'an niyya. Guddarraa ammoo gad buusuu hin danda'an. Ka walqixalleerra oofuu ni danda'an. Wanni duuba ka walqixaa yeroo an jedhu gaafii tokko isin gaafadha. Mee salaata zuhurii dagattee hin salaanne hin dagatte. Sika salaata asrii hidhatee salaata asrii salaatu jiru sila daa zuhurii hin salaanneen sammuu keessa dhufte. Si'an salaata zuhurii idaan salaanne jette. Maal goota yoos maal goota yoos sihii asraa keessa jiru zuhuritti jirjiiratu dandeetta. Sihii asraa keessa jiru zuhuritti jirjiiratu dandeetta. Hin dandeettu. Sihii zuhurii kee jiru illee asra jirjiirachuu hin dandeettu. Hin dandeettu jechuusan. Salaata tokko ka yeroo hin qabnellee salaata yeroo qabutti jirjiiruu hin dandeettu. Salaata yeroo hin qabne tokko sunnuma rabbii kaatee salaatu jirta. Aboo lafti qaata bariiteedha sunnaa farditti sunnaa fajiritti jirjiiradha jechuu hin dandeettu sanillee. Sanillee hin dandeettu jechuudha. Ammoo waajiba salaatu jirtu sunna jirjiiruu hin dandeetta. Reefuu himne san. Waajiba salaataa jirtu sunnatti jirjiiruu ni dandeetta. San reefuu himne. Sihii sunnaa salaataa sihii waajiba salaataa jiru ummanni ka'ee amma imaam mu'azzin dhufee azaan akka amma azaanu jiru kana. Azaannan salaata waajiba salaatu jirti atin. Asri amma yeroo amma azaanu jiran kuni asrii sihii waan ummanni salaate sihee salaatu jiru dhufee mu'azzinni salaata seene. لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد الوسيلة والفضيلة وابعثه مقام محموده الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. maal jechu jira duuba sika waajiba hidhatee salaatu jiru mu'azzinni azaannan akka salaanni silan salaatamin beekte sunnatti jirjiiruu ni dandeettaa jenne gabbuusuu ni dandeettaa. Sika sunnaa salaatu jiru sika waajiba salaatu jiru dhufanii salaata jamaa'an hidhatte. Waajiba salaatu kana yoo fagoo irraa jiraatte deemtee itti dhufuu hin dandeenye sunna jirjiirtee daftee rakaata kaan haga hafe fixxee ol kaatee isaa waliin hidhatu illee ni dandeetta. Haqni kun xiqqoo dubbii wal keessa seentii insha Allah nuu galtii abdii qabaa. Mas'alaan itti aantu ta'an si yaadachiisuu barbaadu yoo namni osoo salaata jiru salaata kana niyya'an kute salaan irraa kutama. Fakkeenyaaf bakka hojii hojjetu jirta. Nama wahii ka achi as deemu dhageette. Yoo namtichi kun abbaa warsha'aa tahe, akkuma nama hujii dalagu jiruuf godhe achumaan salaata dhiisee salaata hujitti seenaa niyyatte, isa ofirratti eegaa salaata seente. Yeroo mati akkas niyyatte sin salaanni kee caba. Salaanni yeroo maatiin yoo namni dhufuun abaluu ta'e hin cabsa jette, gumsan caba jechuun. Salaanni abaluu ta'eef abaluu ta'uu baate, salaata akkuma haarawaa ta'e eegaluu malee ka duraa sun bade jechuudha. Kanaafuu wanni guddoon duuba an asirratti lubbuu tiyyaa dhaamee isinillee isinii dhaamuu barbaadu, salaanni waan jabdu. Armaan dura irra deddeebinee himnee, hujii Rabbiin dura herrega irra kaayee hassaburraa tokko. Yoo salaanni qajeele, wanni martuu ni qajeelti. Yoo salaanni jallate ammoo, wanni hunduu ni jallatti. Salaata keenna haa jabeeffannu, ibaadaa Rabbii haa tolfannu, waan dalagnu niyyaa keenna haa qulqulleeffannu. Niyyaa lachuu hojillee adda niyyannee Rabbiif dalagnallee haa niyyannu. Haganaaf egaa Rabbiin warra waan dalagu maraa isaaf jedhee dalagu nu haa godhu. Warra waan dalagu hundaa akka Rabbiin itti dalagaa jedhee dalagu Rabbi nu haa godhu. "صلوا كما رأيتموني أصلي" Rasuulli jedhe san, akka an salaatetti salaata, akka anaa salaatu nagartanitti salaataa ka Rasuulli jedhe san, warra akka isan Rabbiin guddaan nu haa godhu. Haganaaf khayrii addunyaa akiraa waliin nu qabe, sharrii addunyaa akiraa nurraa qabe, nu qajeelchee, nuun qajeelchee, karaa firra nu kaayee, nu qananiisee, fayyaan, iimaanan, nagayaan, bilisumma'aan, rizqi'iin, ilmaan, niiti'iin, fayya'aan, waan maraan Rabbiin qananii waliin nu dhaabee sharrii nurraa haa qabu. Hundi keessanuu nagaa Rabbitti na jiraadha. Hagagaa sagantaa itti aanu keessatti wal geennu, wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh.